Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Qooda Rabbiin qoode keessaa qoonni tokko warra mirgaa jedhamu, qoonni tokkollee warra bitaa jedhama. Akkasuma qoonni warra milkii jedhamu, qoonni warra kasaaree, warra kasaaree Rabbi nun taasisin. Kanaaf akka ati qooda warra milkaa'ee keessaa qooda fudhattuuf Rabbiin ji'a Ramadaanaatiin si gahe, yaa obboleessa, yaa obboleettii jedha. ومع العلم beekuu keenyaa wajjin أن شهر رمضان المبارك قد تجاوز النصف. Gara tokko nama gaddisiisa, nurkaa dhumaa jira, galaa jira waan ta'eef. Maal irraa hambifadhee? Hedduu tana maal walitti haasa'aa jirra? الصيام والقرآن يشفعان. Soomniniif Qur'aanni shafa'aa Rabbi biratti sii dhaabbataa, guyyaa namni hundi si gatee qobaatti si dhiisee. فلا يرى namni guyyaa qiyaamaa hogguu qabriidhaa ka'u jedha Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Hogguma qabriidhaa ka'u akkuma Rabbi dubbate sanatti يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. سراعا jarjaraati, bakka dhaqun beeku, fiigaa, biyyoo gurra keessaa, ija ija keessaa, funyaan funyaan keessaa fuf jedhaa, ofirraa haxaataa fiiga ka'ee qabriidha. Iyya qabrii keessaa ka'e jennaan kaasa Rabbiin. Akkuma bal'inaan dubbatamee dabre, lafeen dhume, foon dhume, wanni hundi daaraa ta'ee biyyootti garagalee, إلا عجب الذنب jedha Rasuul Rabbi عليه الصلاة. Foon ittiin ribuu lafee dugdaa macarrashaa gatii sana lafee dugdaa irra dhaabbata. Qara wayii tokko argitaniitu, jaramma ekeraa hospitaala keessa dhadhaaban kanarra yoo argitan. Ribuu buusaa buusaa mudhama mudhama lama sadii qabdu wayiitu lafee dugdaa macarrashaa irra akka qaraa dhadhaabata. فقار الظهر dhaabbata ilma namaa. Isii san bichaatu hafaa jira. Of isiin lafee miti waan isina jedhu. Ribuu wayiiti. Lafeen jabaan dhumee ribuu sanaan taa'e jira Rabbiin. Akka achirraa jalqabee nu deebisuuf. Silaa dhafama irraa yoo nu argamsiise waa isatti jabaateetiin miti. Laakiin kunuu gorsa nu haa ta'uuf. Isiidhuma sanarraa sun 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 jennaan lafeen ka'ee, maaloon ka'ee, hundi kan kee deebitee بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Ilmi namaa deebifnee isaan kaafnee isaan hin gaafannuu shakkeedha jedha Rabbi. Wallaahi dandeettii qabna. Quba isii bitaa kana laa isii kana banaanaa jechuun matoolee qubaa kana amma keessa irra taa'u kun banaanaa jedhama. Banaanaa isa Ingilizii sana miti, muuzii miti. Banaanaa isii gartee keessa irra taa'u kun wallaahi quba isii kanaa kan khinsir binsiritti hin dabarsine, kan wusxaa sabbaabaatti hin dabarsine, kan sabbaabaa ibhaamii waliin qayyaru. Hunda si bakka bakka isiitti كن فيكون. Eegasi lafaa utaalee akkuma nama rafaa jiru tokko كم لبثتم jennaan jara tokko jara qabriidhaa ka'ee yaa'aa jiru. كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض. Guyyaa tokko turre moo isaa jaawee ta'uu oolu meequu ati jedhanii bira dabarsan. Waggaa 5000 qabriitti biyyoo ta'anii tortoranii dhabamanii deebi'an kana kaleessatti fakkeessa Rabbiin guddaan akka jarri waan hojjete khayriis ta'u sharriis ta'u fuula dura dhaabbatu. Yeroo ka'ee qabrii kanaa fi guyyaa Rasuul Rabbi عليه السلام فيرى أيمن منه mirga isaa yoo akkana utaalee mil'atu فلا يرى إلا ما قدم. Waan dabarfate, huqqattuu salaataa, huqqattuu soomaa, rakkattuu sadaqaa ka isin nuna arganuunii fi of arguun balleessee huqqisee daaratti buusa. ثم يرى أشأم منه eegasii gara bitaa mil'ata فلا يرى إلا ما قدم من صغير وكبير وحقير من الذنوب والمعاصي والسيئات وبدا له من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Waan xixinnoo inni argamtiyyuu kun natti katabamti jedhee hiyyaan maasiyaa isaa hunda argaa jira. ثم يرى eegasii fuuldura isaa argaa فلا يرى إلا النار ibidda malee wanni hin argamu. Gara kam mil'atanii garri deebi'an hin jiru bara gara hisaabaa deemaa. Osuma hedduudhaan isaan akkasi fiigaa jiranuu الله جل وعلا يقول وقفوهم إنهم مسؤولون. Qabaan irraa qaban mixiyaatuma. Ajaan irraa qaba, gaafiin irraa qaba. Haata dirree Abdul Beeydaa gaame abadan arasaat al-qiyaama. Dirree adii gabaabduu wayii tokko Rabbi khallaqee faana nama tokkoorra nama 50,000 oltu dhaabata. Faana nama tokkoorra. Namni tokko to'ata si burus kee iyyitee ofirra darbattaan hin jiru guyyaas. 50, 100, miliyoona sirra dhaaba Rabbi. Maaliif? Cinqiin itti barbaadamee. Ganda ganda cinqiiti. Biyyatu guyyaa salphinaa yookaan milkiiti. Ahwaal al-qiyaama. Rabbi khallaqee lafa kaa'etu inna zalzalata sa'ati shay'un aziim. Cinqii guyyaa qiyaamaa akkana jedhamu jarana siin jedhe. Inni Rabbiin khallaqe akkana jedhe anaaf sittoo. Kan cinqitti hin qopheeffamteef sunoo eenyuni? Insiidhaaf jinni. Rabbi najaa nu haa baasu. Isii sana keessatti khutbaan maal jedha? Gaafa sana qoonni kan keessan hin qabu, fariiqun fil janna wa ashaabul yamiini maa ashaabul yamiin fi sidrin makhduud wa talhin mamduud wa dhillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kathiira maal isiinis yaa Rabbi warra sana taa'e. Yoo immoo qoonni warra bitaa si goote laa ilaaha illallah wa ashaabul shimaali maa ashaabul shimaal fi samuumin wa hamiim wa dhillin min yahmuum laa baaridin wa laa kariim. Lafa qabbana hin qabne, salphina gartee itti guutame, gaaddisni tokko jala baqatan hin jiru. Ibidda jahannamaa wal nyaatee, wal fixee, wal gurraachesse gaaddisa se'anii intaliquu ilaa dhillin dii salaati shu'ab jedhaman. Ila gaaddisa nama sanatti nu baqachiisaa jedhe. Ibidda wal nyaatee diinni bira darbe wal kasachi. Dhaqanii dirgin itti jedhan. Qaanqeen isii jedhe Rabbi guddaan akka inni haasaa beeku. Qaanqeen tif jettee achirraa utaalte sii namni akka inni nama barbaadu. Kal qasri fooqii dhedheeraa gartee jechuudha jedhe duniyaatti. Fooqii dhedheeraa jedhe qaanqee tokko ittiin buutee si dabarsu. Garaa qal'aadhaa jedha dhugaa Rabbii yoo laalle yoo akka firaatti waa walii himne yoo akka foon tokkootti walii waa himne Irra guddaan keenya hin beeknu alhamdulillah qalbiin babbareedaadha. Hattuu wayii tokko karaa kana irratti nama qabee cookkaan booda isaa namaa seenaa gurbaa jedhamaan dura. Wal irratti hin dhiifamu. Ibidda jahannamaa sana immoo nam tokko si bira dhaabata. Nam tokko yawma yafirru al-mar'u min akhiih. Obboleessa dhalatee baqata, abbaati ilmoo baqata maaliin na qaba laata jedhe. Ilmoo ta haadha baqata, haadhati ilmoo baqata bara. Jirri kun maal? Maaliif Rabbi achirraa kaasa beektu isin misne? Guyyaa namni duniyaa irratti ilmoo ofii irratti du'u bara. Yoo silaa cinqiidha jedhan isa sana bira darbii jechuudha. Nafsii nafsii malee. Guyyaa akkasii san ati qooda garamii keessa jirtaa. Mee yoo Ramadaanuma kana Rabbi nu sattare mawdu'a Ramadaanaa keessatti kunoo 15 dabarre ashra lawaakhirtu as deemaa jira bimaadha sta'adta lahaa maaliif maaliin qophoofteefii jirta Dheengadda waan haasaa keessaa haasofneerra aadaa keenya fokkisaa wayii tokko keessatti Gaafa galgalli Ramadaanaa duraa masgiidni alhamdulillah an guutame, an gabbadhe, an bakka namni na dhaabatu dhabee jee gammada masgiidni. Gaafa 15fi 20 gahu safii walakkaatti as deebi'aa dhufa. Ammaa hin jedhe na dinqisiisa. Nama gaarii ta'eetii miti dubbichuma nama dinqisiiseeti malee. Gizee silaa warri rafellee warri hafellee salphanni irra jala Ramadaanii jalaa dhumaa jira jedhee baarandaatti wal canaanamuu qabu. Maal? Leelatul Qadrii kan dhufaa jira boo. Keessummaa Rabbii bareedaa nu jalaa galaa jira. Waan fe'atee dhufe irraa hambifachuu qabna. Jettee dhiirri itti wal dorgomtee saffii awwalaa irratti wal loluu qabdu masgiidni qixxeen tokko qaatagan. Maal nama maqaa? Gizee na taqabbalte moo na darbatte yaa Rabbi, nan salphadhe moo nan milkaa'e laata? Soomichi kunii fi Qur'aanna qara'u shaahida jedhanii guyyaa qiyaamaa. Isa shaahida natti ba'u moo isa shaahida naa ba'u laata jennee itti canaannaqnee hudhamnee boo'aa Rabbii keenya kadhannu baqannama. Rabbi na jalqaba. Kanaaf guyyaa jajjabaatu hafe adaraa eeggadhaa jedha kunoo gurbaan. Fajiddu Khasaa'isa Rabbiin halkan kana keessa kaa'e guyyaa jajjabduu keessa sii kaa'e gabaa tirfii keessaa hin baqatin adaraa jedhe. Wajtahiduu mala dhahadhaa tattaafadhaa malee. Fil a'maal hojii gartee najaa isin baaftu ibiddarraa jannata Rabbii isin badhaaftu. Fa amaamunaa yawmun aziimu sha'ni. Guyyaa nu dura jiru keessa guyyaa jajjaba ajaa'ibaatu nu dura jira yaa obboleeyyanii, yaa dhiiraa yaa dubartii amaanaa, yaa ka ala jirtu yaa ka keessa jirtu, yaa ka gartanii iimaanni huqqatee kaleessa qilleensi shahawaa olii gad si dhahaa ture adaraa. Hadha gartee gorsaan duwwaadhaan guuttadhu garaa siin jedha. Annaasu fi haadha al-yawmi aw fi dhaalika al-yawmi yanqasimuuna ilaa qismayni fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Hojii ati hadha Rabbi bira kaa'atterraayyi, hojii ati hadha hojjetattee dabarsiterraayyi, yookaan gara mirgaa qoodamtee warra mirgaa taatee faarfamta kennee ka'ee faarfama faayidaan Rabbi kun. Yeroon kun maaltu na dhufe? Qajeelchee ka'ee adliidhaa wal qixxummaadhaa waan bareedaa si ibsee ka'ee si garagalee dhaabata. Rabbiin faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur yeroo qofa agarsiiseera. Nama aaqilan kallaqe, beekaa namaan kallaqe, jannatan itti hime, ibiddan itti hime, ajaa gaariin adda baasee inni barates alhamdulillah hojjete. Inni itti hojjechuu dides yeroo isaatti salphate. Inni sunumaan baradhu jedhe immoo achuma gannaa dudduubbeedha jechuudha sun dhiyaate. Yeroo isaatti abbaan fedhe amanii abbaan fedhe kafari an jazaa kafaluu bichaa dhaggeeffatu. Hojiin keessa si qooda malee Rabbii miti namni si qoodu lakki. Hojii keetu mirga si qooda. Namichatu Rasuula Rabbii bira dhufee sana sana. Baddaan isin jaaladhaa jedhe. Dhuguma jaalladha. Bira hafe khidmaadhaan, ilmiidhaan, itti hidhachuudhaan, imaama gadi jenne maa? Imaama akkana gara galee salaatu biraa deema maama? Gara biraa gara galama. Rasuulli imaama keessanii qabadhaa itti hidhadhaa jedhe deemaa jenne sunnaan tokko dhufee si bira hin darbin. Akkamitti sii fayyaa qabu, sii islaama ta'ee, sii duniyaarra jiru gabaa filaanaa gadachuudhaa gabbahee bal'ifatee deemu sunnaan rasuulaa si bira gara biraa deema. Hayaanni kee sunnaa malee maaliif jiraata? Waan sunnaarra sii caalu qabdaama? Waan Rabbiif rasuularra sii caalu qabdaama? Waan jiruu gaarii duniyaa fi qananii akhiraa jannata sii caalu qabdaama? Kunis ofumaan hin jedhaa alanis jettachaa sa'u isin bichaatti seenaa maan an garamin deemama. Rabbira jaaluu abbaa soomii. Eessa ofumaan hin lolaa jechuu goota. Beekii dadhabaan nuti gadi isaa dandeenyu. Dubbiin hunda laalatti jechuu goota. Kanaafuu Rabbuma sanaa fi rasuula sana nu wayyaa. Jarri nafsiyyaatis, jarri shayxaanaatis, jarri saahiba ajaatis harka maratee nu biraa baqatu jedhu jiru. Yaa laytani ittakhaztu haadha al-qur'aana maal jedha inni qur'aana sun? Yaa laytani lam attakhidh fulaanan khaliila. Ay salphina koo irraa ala kana seenee abaluu abaluutu na salphisee buusaa irraa na darbate. Jahannama keessatti akkam gaarra qaba jedhee namni quba ciniinaa agartanii mataa ofirraa buqqisa guyyaa qiyaamaa. Laqad adallanii ani dhikri ba'da idh jaa'ani, utuu khutbaan natti qara'amu, utuu muhaadaraan meeqa narra geggeeffamu, utuu gartee silaa quraana dhaqee qara'uu danda'u, khayrii meeqatamaa argaa jiru karaa irraa ijaa gurra qabee na dabarse namichi jedhee gartee quba ciniinuu jiraata namni jiraata. Maaliif akka Rabbi nuu hima jiraata? Aha, egaa salphinni kanaa dhugumaan nu dura jirtii jedhee aaqillee yaadannoo godhe. Guyyaa akkasii sana ammas qoonni biraa jiraa jedha Rabbi. Yawma tabyaddu wujuuhu wa taswaddu wujuuh. Guyyaa fuulli gartee ifee halkan goobanaa fakkaatu jira jedhe nama garii. Rabbi isaan keessatti nu haa taasisu. Guyyaa fuulli nama garii immoo kasala fakkaatee eenyummaan isaa wal'aanamu jira. Rabbi na jaalladha. Gurraachummaa muuminaa jedhan, gurraachummaa muuminaa duniyaa keessatti nama gurraacha wayii tokko ragalee gara kan Suudaanii kana fa'aa gara gurraachummaan yoo muumina ta'e jedhan bareedina keessa bahee kaabatti fakkeeffame. Yoo ajaa'iba sillaalan gurraacha abbaa keetii yoo jedhan anatu hirrina kooti gurraacha nama arrabsa malee aybii fakkeesse. Gurraachinni caalina midhaaguminaan. Kaabaatti fakkeessu. In gurraacha ani kaabaa fakkaata. Muumina takka naasaa. Namni biraa itti nama arrabsa. Keessattis ni agarra. Gabaabinnis waan itti nama arrabsan miti. Huqqinnis waan itti nama arrabsan miti. Gurraachonnis waan itti, faqiirummaanis waan itti, waan Rabbi namaa qoode aaqilli nama dabarsu. Maal si maaliif jalaa tuttaa? Maal si ati hojii kan kee caaltuu jiraachuu bichaadha? Salaata Rabbii dhiiftee kanatti bahan dara deemuudha. Kanaaf wal arrabsaa. Kanaaf wal komadhaa, wal gorfadhaa, kun gorsa jedhama. Lakki waan an qooda keessaa qabne Rabbi naa kenne naa arrabsita maal keessaa qaban? Maal taate Muusaa jedhe maadamaa ture. Maal Muusa midhaafuu maal taate dubbaan? Waan Rabbiin natti katabee gartee ataluumuni fi ma qaddara Allahu alayya qabla an yakhluqa as-samaawaati wal ardiina bi 50,000 sana. Utuu Rabbiin samaawaatiif ardii khalaqin dura waggaa 50,000 dura waan natti katabame ati immoo na arrabsita. Yaa abbaa keenya ati illee lola Sheekh Musaa Jawaaruma. Utuu ati gartee jannata keessaa nu baasuu baatte bara akkamitti bu'aa maaliif jannata keessaa nu baatte qiyaamaatti buute qabee. Yaa Musaa jee. Ati maaliif gaafa kaan dallantee lawhaa darbattee caccabsite jedhe lawhaa Rabbi sii kenne kitaaba Qur'aana darbattee caccabsite jedhe gaafa kaan. Maaliif amala godha? Waa tokko tokko yayyaadachiise amruma Rabbiiti jennaan anis amruma Rabbiiti inni jannata keessaa na baase sababaa sheexaanaa ta'e. Ofi hikmaa ilmaan kana kan Iyyaasuu keessa jira ammoo beekadhaas. Wama jira dudduubbee. Iimaanaa fi kufrii adda baasu. Aalimaa fi jaahila adda baasu. Sharrii fi khayrii adda baasu. Maaliif yaa Rabbi? Liyamiiza Allahu al-khabiisa min al-tayyib. Gaggaariidhas qofaatti baaseen gaariidhaan galata kenna. Ajaadhas qofaatti baaseetan ajaadhaan jahannama kenna. Kana jedhe hikmaan keessa jiru. Kan biraas hikmaan tanu. Isa Rabbiin beekee Rabbummaa isaatiin milkaa'u, isa Rabbiin wallaalee nafsiyyaa isaatiif, yaa jarana waan gudii Rabbi dubbatu keessaa, afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu jedha. Amma tun isin gaafadha isin nafsiyyattii ofiitiif namni takkaa Rabbiin sujuude jiraama. Hattaa jiruutti Rabbiin waakkate takkaa akkasii godhe. Nafsiyyaa kootu Rabbii kootii bar jedhanii gad jedhanii ofii sujuudanii takkaa hin jiru. Rabbi immoo akkana jedhee waame. Maaliif? Hojicha takkas fakkaata. Nama utuu Rabbi asii waamu nafsiyyaan asii waamnaan na'am situ sirriidha jedhee nafsiyyaa jedha godhe Rabbi godhee qabateera jedha Rabbiin isaa. Edaa waa jaallatanii hordofuun kabajuudha waan sana. Rabbi kan jaallatamee hordofamuu qabu qaalii isaati. Utuu an asii Qur'aanaa waamu, asii Rasuulli waamu, nafsiyyaa fi sheyxaana jala goruu jechuun Rabbi gootee qabattetta bakka wajjin dhaqxu sii qopheesseera ya Rabbi. Kanaaf jiini Ramadaanaa yaa salaam akkanuma fiigaa yeroo bira tokko. Umriin keenya akkanuma jaaraa adeema gattaa'aa kan sayyoo osoo hin dadhabdan jedhu. Ya Allah. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa guyyaa fuulli addaattu fuulli gurraachoftu san fuulli kee maal akka ta'u barbaadda? Waan fuula addeeffatan hundi jira zamana kana. Isa keemikaala isaa waliin hin baane. Keemikaala isaa maal tokko walitti dibatan tokko jiru. Kanaaf isin lukki isaa eeggadhaa jedha sheekni kun gaaf tokko Sheek Saalee Qofeeni. Dubartootaa kan dhaamaa hadaraa foonee gogaa nama si rabbi isinii kenne akka isin irraa hin kaafne faranjiin keemikaalaa ajaa'ibaa gad irraatti nan addaa dheettanii waa hunda ofitti dhoominaa jedha. Dhiirri nu diddibachuu jammaree jira. Kanaafuu jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan ittiin addaatanu lafa nu kaa'e. Oduu irraa tokko tokkotu rasuula Rabbii bira dhaabatee gaafii wayii irratti jennaan yaa ergama Rabbii guyyaa qiyaamaa akka isinitti himtanitti jee Aadam abbaa keenya durii sanaa qabee biiliyen, tiriliyen waan hisaaba hin qabnetu rumta walitti bakkee tokkotti gad jira jettaniiti. Ee maal isin dhugaa nabiyyi macarrashaati. Uummata biliyeenaraa tiriliyenaatu isin dura dabre akkamitti uummata keessan keessaa fo'attanii isa shafa'aa gootanuufis isa gartee uummata koo jettanii reegaadhaan hundinuu uummata ofiitii wajjin qabamee itti gaafatamaa mee akkamitti keessaa beektuu jennaan anuu waa si gaafadhaa jedhanii. Yoo farda kan kee booqaa qabu, miilaa muxaa qabu, farda namaa kuma keessa gadhiifte maaliin beektaa jedhanii. Amma kaa homaa booqaadha milikkitii qaba kaa jedhe. Ummata koos akkasuma Rabbi booqaa nooraatti naa godhe yaatti jedhe. Woduu tolchaati yeroo keessatti qorri jabaattu woduu bareechaa guuttadha noora taate isinii dhufti. Noora bichaa lama yoo akkaataan akii hammaatee dubbiin jabaattee tabbarraa gad darbamuun dhufte Bakka waduun ga'e sana ibiddi hin gubu beekadha jedha. Asirraa fudhatee misxira argatee Abu Hurayraan man araada an yuxiila ghurratahu falyaf'al. Waduun hammuma asitti himamu asii nutti himame fuuluma nutti himame ati booqaa keetti dheereffadhu jedhe ibiddi illee nama gubu yoo akki achi darbamne hin beeknu. Asiin ga'ee asiin ga'ee miila saffaa ga'ee yoo xiqqaaf tokko ijoollee wayii bira ta'anii Waduun Rasuulaa akkana yaa Abaa Hureyraa jennaan. A'antum haahunaa yaa Banii Farruuq. Ijoollee laafi maalii of jalaa qaban jedhan. Isin as jiraadha jedhee. Waduun Rasuulaa fi sunnaa. Ani immoo Rasuula Rabbiitu akkana jennaanan egaa akkaataan hin beekamu jedheen nuura dabalachuu kan jedhee. Garaa malee wanta hin jiru. Yaa Rabbi nuura nu godhi yaa. Rasuulli yoo masjiidaa ba'anii manaa ba'anii masjiida dhufanu du'aa'ii qaraa hojjetu. Jedhanii du'aa'ii kadhatamu jira. اللهم اجعل أمامي نورا ومن خلفي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا واجعل في قلبي نورا واجعلني نورا. Yaa Rabbi, na duras nuura godhi, booda koos nuura godhi, bitaa mirga koos nuura godhi, fuula koos nuura godhi, qalbii koos nuura godhi, ani waa'ee nuura deemu na godhi. Allahu Akbar. Nuura akkanaatiin dukkana sana keessaa baama. Waa mootu dhageessanii tuse guyyaa qiyamaadha qabeedha amma sila jenne sana yaa'amu sana aduun hin jiru beekumti. Jiin hin jiru, urjiin hin jiru, ardiin hin jiru, samaayin hin jiru, maala ji'a eeggattu, aduu eeggattu. Dukkana qillixi jaamaadha. Ka hojiin kan kee bichaan si hoogganee siin deemu baatiriin hin jiru. Wallaahi kan banatu. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. يا رب، نورك جل وبلس أقل تلامة دكنا كيست نفنا jedhaa deema mu'min yaa jara. Rabbi nura keenya duniyaa jara nu. Kanaaf insha Allah sa'aatiin darbeera. Asumarra jira. Achuma dhaabbattee jirta. Gara barriitti as dhiyaadhu yookaan immoo gara boodaatti dhiyaadhu, shahaadaa sii kenna. Dhaga'aman lakkoofsonni jiran gaas. Isa shahaadaa dura moo fudhatu? Meeshaa Abdallaan natti mana illee badaan qalbii keessaa qaba. Na yaadachiisanii Rabbi jazaa kaffaluu fi jecha bareedaa kana akkana fedhan biyyi ishee kun. Haajjoo bareedaa nu biraa qabdan yaaduu keessan akka karaatti naqnee jedha. Sinii galee? Sinii galeera? Jara qabda. Jara bareedaa. Haajjoo babbareedaa ani immoo nu biraa qabdan hin jedhu. Rabbi biraa qabda, akaawuntii akhiraa keessaa qabda. Rabbi sinii badaasu. Nama achitti dabarfatee akhiraatti qaqqabu Rabbi sinii taasisu. Kanaaf Rabbiin adda baasee munaafiqa achi ariyyatee, zaalima achi ariyyatee, mu'mina bichaa keessaa baasee. إنما أداة حصر jedhan giraamara Arabaa yookaan lugaa Arabaa nahwitti. إنما jechuun qofti bichaan يعمر jiraachisu مساجد الله mana kiyya kan jiraachisu itti salaatuudhaan, ijaaruudhaan, hatta qoshaasha keessaa gabbaasuudhaan. Namni tokko masjida keessaa qoshaashaa wayii fuudhe, waraqatuma adii wayii fuudhe yoo gabbaase, تغرس له في الجنة نخلة, jannata keessatti iddoon jaaramaaf jedhanii bustaanii gadhaafama. Facaasaa meeqa na gaafanii? Yaa salaam, mana Rabbii kana yaa jara keenya waan ajaa'ibaati. بيت الله qatti taabema Rabbii, mana Rabbii jedha. Kanaaf mana Rabbii kanatti jajjabaachuun qooda keessatti kan dhudhumaan fudhatuu fi kan harka lamaan fudhatuuf, kan barmeeliidhaan fudhatu, kan siiniidhaan fudhatu, akkuma Rabbi qaddaree fi insha Allah ta'ala irratti qooda fudhachuun barbaachisaadha. أشهد jedha ajanu wajjin mana dhagaa jirti. أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا Isin beeytan irra jirtan yoo baatan. وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا رسول الله. رسول الله. Namni as keessa dhalate, biyya kana keessa dhalate, duraan waa fazeera. Amma nu barbaannu akka qalbiitti gabbu'ee fi itti amanuun yaqiinfachuun jiraatuufi malee, nama gara biraatii dhufu faa kan takkaan dhagahintu harki hin beeku takkaa irra dabbaas. Asitti immoo ijoolleen keenya deemsuma harkaa bade malee saahibbanuyyuu kaata waa itti himan waa danuu jira. Rabbi gartanii nuura imaana qalbii keessaa kaa'u. أشهد jechuun ragaan bahaa. أن لا إله ka dhugaan haqaan gabbaramu, ka sobaan gabbaramu ganuudha. Ka dhugaan haqaan gabbaramu hin jiru jechuu ragaan bahaa إلا الله Rabbi guddaa san malee. وأن محمدا namni Muhammad jedhamu sun immoo رسول الله ergama Rabbi biraa ergaa jechatu nuu fide, ka milkiin keenyaa fi kasaaraan adda baasee nu hin harka isaatiin nu dhufte jechuudha. Kanaafuu isii kana qalbiitti hidhatanii eegas arkaana islaamummaa shanan islaamummaan namaa ittiin ijaaramu, kan islaamummaan namaa gartee ittiin fayyaa ta'ee argamee guyyaa qiyaamaa isii qabatanii ittiin najaa bahan, salaat, soomana, zakaan yoo danda'an, hajjiin yoo danda'an. Kanaan itti guuttatanii islaamummaa dambaa gooftaa islaamummaa keenya Rabbi nu haa godhu. Islaamummaa guutuu. Maghfiraa abbaa haadha kiyyaa jedha Qur'aana maqaa Rabbii 99 ofirra qaba. Maqaa Rabbii 99. Namni maqaa Rabbii 99 kadhate honga'ee kasaaree deebi'ee jira. Rabbi nu haa milkeessu. Yeroo gabba'uu deemtan insha Allah sa'aatiin kun na fakkaata. Mana kana yaadadhaa insha Allah qorqorroon isin hanqatee namni galtee waadaatis haa fixatu. Wanni gariin isinii kanaa fi Keessoo kana irratti immoo maqa caammaan keessan isinii ka'amu sanduuqa sibiilaa akka gaariitti dubbootti maxxanfamee isinii hojjetamuuf deema. Sanduuqa gara dhibbaa hojjechuudhaaf sibiila bituutti yaajomaa, qotanii keessa kaa'utti yaajomaa, qulfii tokko tokkoon fudhattanii inshaa Allah masjidaa ji'a ji'aan 50 taatee 100 taatee waan irra buuftan haala akkasii sanatti deemaa jira. Karoorri babbareedaan jira alaa kulli haal harkatti bal'adhaa jechuu barbaanneeti inshaa Allah. Warra waan dhagaye hojiirra oolfatu Rabbi nu haa taasisu. Ibidda jahannam gubaa isatti nutti himamu san haa gartee wallaahi sila khuxbaa kana osoo laaluutiin na hollachiise akka tokko. Wahum yasxariquuna fiihaa ayata jettu kana argee iyyuu bira darbanii boo'uu bira darbanii dhiigni imimmaan dhumee dhiigni irraa yaa'aniiti boo'aa oo'anii jedha Rabbiin. Sagaleen tokko hin jiru kan akka malee nama rifachiisu ba'a. Uuwwii sun bara uuwwii inni qulqulluu sun bicuu lubbuu qaba ammallee. Ana moo'iitti dhuma sana dadhabne hamaa jedhan tokko jiru. Oo'icha isaa beektaa nama garaa nama muru jechuudha. Akkana oo'u jahannama keessatti bakka dhaqan dhabanii jahannama. Rabbi koo warra sanarraa nu taasise. Ya Rabbi ya Allah. Maqaas naa kennaa kaa jechuudha. Khadiija maqaan isii jechuudha. Hin ta'u? Maqaan Khadiija biiznillah amarraa qabaa bolowwan Khadiijaadhaan waama insha Allah. Maqaan agartee barbaachisaa guyyaa qiyaamaa namni ittiin wal waamama waan ta'eef. Hada wa salli Allahumma ala Muhammad wa ala salli wasallam. عليك صلاة الله ثم.